Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaa markazur rahmaani. Akka fajrii bahuu naddeeyse summa badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebbaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaa markazur rahmaani. Akka fajrii bahuu naddeeyse summa badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebbaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Bismillaahi bantuu godhadhee ergaatiyyaan ol seene karra. Rahmaan Rahiim Ilaahii gaarii yaa mootii koo arjaa qaadira. Fedha keetii muslima taane kennaa namaayyuu dhabee carra. Murna beekumsa iyyafattu sinnu godhaateef si shakkarra. Wal barsiifnee wal eebbifannaa wal yayyaamnee dhihoo fagorra. Eegaa kaleessa nutti dhufee labsii barnootaa san jammarra. Amaanaadha aynee dabarsuun baalli abbaan fuudhe ilmarra. Arraas kunoo eeybaaf yaamamne urjiiwwan gad yaafnee hiriira. Arraas kunoo eeybaaf yaamamne urjiiwwan gad yaafnee hiriira. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaa markazur rahmaani. Akka fajrii bahuu naddeeyse summa badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebbaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Salaamullaahi alaykum jaallan kan koo dikkaaf guddaani. Jirtuu miseensonni shahaadaa warri qur'aana qeebaltanii. Maatiin teessoo abbootiin eebbaa miseensi markazur rahmaani. Dabaala keessanii nas jirra dhufeera reef tabbaas dabruuni. Gammachuu teessan nafuun qabu murteeffadheen bahee hawwiini. Dhufe kunoo akka aadaa tiyyaa simannaan hoomee takbiirtaanii. Dhufe kunoo akka aadaa tiyyaa simannaan hoomee takbiirtaanii. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaa markazur rahmaani. Akka fajrii bahuu naddeeyse summa badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebbaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Meena wajjin tahaa jaallan koo anuun hin gabaabsaan turu. Follee tooyaa ijoollee dadarmii foon koo lammii tiyya yaatiru. Si maleen qabu lammii biroo kan sinaaf caale awwaan jiru. Tanaaf lammii mararfadha hundi isaanii keessa koo jiru. Urjiiwwan diin islaam khaddamuuf ustaazan koo qaqqaalii qaroom. An haa dhufu marti keessanuu ja'a tolfaadhaa ilmi nuuroo. Ustaaz Abduu Salaam koo qaalii karabbahuudhaan ja'a nooru. Ustaaz Abduu Salaam koo qaalii karabbahuudhaan ja'a nooru. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaa markazur rahmaani. Akka fajrii bahuu naddeeyse summa badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebbaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Obsitanii arda dhaqqabdan fayyaa dayaanaaf barakadha. Rakkoon ilmii naman dhoorkitu jechuun baatan bakka takkaadha. Labbeeka jecha baratanii mana namaa keessa fiigaadha. Ustaazaa fi maxbakaa jidduu turtan habboo qachaa addaadha. Dhaamsa ustaazaa dhaggeeffattan amiirran keessan kabajaadha. Yaaddoo biyyaaf biyyee teessanii karoora dhuunfaa oofachaadha. Akkasanii nay barra jirtan urjiiwwan koo naaf baraakadha. Akkasanii nay barra jirtan urjiiwwan koo naaf baraakadha. Baati biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaatiin markazur rahmaani. Akka fajrii bahuun addeesse suma badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Amiirran keenya fayyaadayaa warri mataa walii qabdanii. Amaa gaarii osoo dankoodin barnoota nuuf mijjeessitanii. Bara kadhaa meenaaf wayyooma oolmaa ulfaataadha qabdanii. Halkan guyyaa foormii baasuudhaan darsii dhaabbattu nuuf gootanii. Waa meeqaatam liqimsaa turtan hanga eeybaa irraa geessanii. Fayyaada yaa tanaaf hin ja'a ayyoggayyoo hooggantootaanii. Olmaa isaanii kana guddaadha galata guddaadha qabdanii. Olmaa isaanii kana guddaadha galata guddaadha qabdanii. Baati biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaatiin markazur rahmaani. Akka fajrii bahuun addeesse suma badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Yaa qu'achiiftoota qur'aanaa galatoomaa yaa ilmaan ayyaa. Dhamaatanii itti himtanii barsiiftan jecha rabbii kiyya. Obboleeyyan keessan barsiiftan shaddee maddee afaan nuuf kaayaa. Bakka ustaazaa nuuf buutanii karaatti garsiiftan hidaayaa. Obsaan tattaafatulleen jiftan arra kunoo eeybalaal guyyaan. Rabbiin kan koo naaf haa geebaluu gurguddadhaa bakka naaf gayaa. Jabaadhaa diiniin nuuf qaroomaa urjiiwwan tooyaa ilmaan ayyaa. Silaa maqaa dhadhaawadheetiin hundaan ja'aa naaf fayyaadayaa. Urjiiwwan diiniin ifaa jeniif koreewwaniif amiirran kiyyaa. Bagatti geessan isin martuu baga gammaddan lammiitiyyaa. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaatiin markazur rahmaani. Akka fajrii bahuun addeesse suma badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Abbaa taatee itti nuuf himtee urjiiwwan ooftee eeybaan geesse. Yaa Ustaaz Abdusalaam Nuuroo ifaajiin kee kunoorma geesse. Rakkoo bal'oo wajjin qooddatte sababeessi fannoo baase. Jiruun kophaa namarraa bahuun situ isaa wajjin dabarse. Gaddaaf gammachuu waliin qabda yaadaan fagaattee fagoo teesse. Bara kadhuu hedduudha taarte eega rabbii si ifa baase. Rabbiin kan koo siif haa qeebaluu kunoo situ eebbisee baase. Rabbiin kan koo siif haa qeebaluu kunoo situ eebbisee baase. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaatiin markazur rahmaani. Akka fajrii bahuun addeesse suma badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebaa kongiraa yaa urjiiwwan diinii. Baate biiftuun biyyoo Madiinaa nurri fuudhee dhufeen nabiini. Badhaasa gaboorootan khaaliqaa caayaatiin markazur rahmaani. Akka fajrii bahuun addeesse summa badhaafamte lammiini. Bagatti geessan guyyaa eebbaa kongeraa yaa urjiiwwan diinii.